Biroon takka yaadee manicha irratti maqaan barreeffamee maxxanfamee hin jiru. Manni isaanii inni Berliin maqaa hin qabu, lakkoofsa 4 qofa qaba. Hiiki isaa maal jechuudha? Outwit jedhee gaafate. Warri nu dura mana kana keessa jiraatan ba'uu isaanii mul'isuu natti fakkaata. Manicha sirriitti waan hin qabneef ba'a jedhanii nama manicha sirriitti qabuu danda'u waan galchaniif jechuudha. Nama manicha sirriitti qabuu danda'u kan jette abbaa jechuu keedhaa jedhee gaafate. Eeyyin kaa jette Giriitel. Yeroo hunda waa'ee abbaa ishee kanaa softu akka inni dogoggoree hin beekne, aaree hin beekne, galgala yeroo hunda dhungatee akka ishee raffisudha. Dhugaa dubbachuuf taanaan Biruunootti sankisee hin beeku. Biruunoon amma kan as atuwiiziin dhumne namoonni nu dursa asii waan ari'amaniif jechuudha jedhe. Eeyyee jette Giriitel. Amma siree koorraa ka'i. Tana fina jalaa dhiigaa jirtu. Biruunoon firee ishee irraa utaalee ka'eef. Sagalee lafichi dhageessisetti hin tolle. Manicha keessatti nu taalu. Kana achi nu fudhatee jiga jedhee murteesse. Ji'a 100ffaarra deebi'ee mana kana hin jaaladhu jedhe. Giriitel akka ati hin jaalanne beeka. Wanti gochuu danda'amu garuu hin jiru jette. Kaarli, Daaneelii fi Maartiniin yaadeera jedhe Biruunoon. Giriitel immoo dabaree ishee anis Hiildaa, Izoobelii fi Laawuziin yaadeera jette. Biruunoon isaan keessaa kan baay'ee sarakkistu ishee kam akka turte yaadachuu yaale. Biruunoon ijoolleen biyya kanaa akkaan argetti faaran tolan gaafa jedhu Giriitel ashaangulliitii ishee lafa keessa itti garagalte. Maal jettee amma jettee gaafatte. Ijoolleen biyya kanaa faaran tolan jedharra deebi'e. Giriitel bitaatti gal. Ijoollee ani amma yoona tokkollee hin argine jette. Biruunoon kutaa Giriitel naannessee ilaale. Fooddaa qabaatus kallattiin isaa garuu kallattii faallaa kutaa mataa isaadha. Suuta jedheetti adeeme. Harka kiisii kaatee siiqsaa adeeme. Giriitel takkaa millan. Biruunoo maal gochaa jirtaa ni maraatte moo jette obboleettiin isaa Giriitel. Siiqsaa deemsa isaatti fufee fooddaa bira ga'e. Gara bakkee yeroo ilaalu konkolaataa Berliinii ittiin dhufanii fi kan loltoota abbaa isaa 4 arge. Loltoonni sun tamboo xuuxaa dhaabatanii kokkolfaa taphatu. Gidduu gidduutti ija sodaadhaan ol gara mana Biruunoo faa ilaalu. Isaan irraa achi hiiqee karaa konkolaataatu mul'ata. Isa darbee immoo bosonatu mul'ata. Biruunoon bosonicha keessa deemee abuuruu hawwe. Biruunoo maaloo isa sila jette. Irra deebii naaf hin galle jettee Giriitel. Obsi ishee dhumaa. Achi bira bosonatu jira jedhe. Biruunoon gaaffii ishee deebisuu dhiise. Giriitel Biruunoo jetteetti iyyite. Biruunoon naasuudhaan darbateenii keenyaan itti ishee hirkise. Maal inni jedhe beekaa akka waan hin galleefi ta'e. Ijoolleen naannoo kanaa faaran tolan hin jennee? Biruunoon eeyyee faaran tolan jedhe deebise. Gorsa haati isaa nama bifa isaa ilaaltee utuutti hin dhiyaatiin fageenyatti hin tilmaamin jettee gorsite hojiirra oolchuu yaalus hin dandeenye. Giriitel ijoolleen naannoo kana jiru moo yoo jiraatanis bakka kam jette. Biruunoon kolfaa gara balbalaa deeme. Na hordofi jechuu isaati. Giriitel aartee gubachaa faana deemte. Dura garuu ashaangulliitii ishee fudhatte. Yeroo isheen kuticha seentu Maariyaan hantuuta du'aa fuutee gadi baasuuf ariifachaa turte. Xiqqoof malee ashaangulliitii ishee harkaa kuffistee turte. Biruunoon foddaa dura dhaabatee eenyu achi jiru jedhe. Ijoollettii ilaaluutti waan qabameef Giriitel jiraachuu dhiisuu isheellee baruuf garagaleen ilaalle. Jiraachuu isheellee irraanfateera. Giriitel ilaaluu barbaaddus haalli Biruunoon ittiin ijoollettii ilaaluu fi waa'ee isaanii wanti inni itti dubbate immoo ishee sodaachise. Biruunoon kanaan dura ishee gowwoomsuu danda'e hin beeku. Haa ta'u malee haalli isaa ammaa ijoollettii ilaaluu dhiisuu akka yaaddu ishee godhe. Sossodaachaa akka Biruunoon jedhe ji'a tokko utuu hin ta'in torbee muraasa keessatti akka deebi'aniif keessa isheetti kadhannaa goote. Maarree asitteen ilaaltuure jedhe asitti garagalee. Giriitel ashaangulliitii ishee laphee isheetti maxxansitee qabatteetti. Tole nan ilaala jette. Siqileedhaan fooddaa biraa isa kaase. Giriitel gara bakkee yeroo ilaaltu aduun duumessa mo'attee ba'aa jirti. Fageessitee gaafa ilaaltu isa Biruunoon jedhe argite. Jaalattanii waan hordoftaniif galatooma horaa bulaa. Kutaa 7ffaan itti